Ayyoo meeto. Ooy abbaa Boorana. Mee amma imala deemuu edha. Imala kana gaafa bahan beekan malee gaafa galan hin beekanii jedhani. Ha? Deemuu fedha. Mee amma ijoolleen tun waa isaanii beeksisee kenneefi akkasillee hin cinqine akka atillee hin rakkanne teesilaa tama jirtu tana isaan lamaan kana waa isaanii kenneefii deemuu fedha akkanaa hoodha. Abbaa Boorana waa untanii baatanii dhaabbu bariite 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 to bariite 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 to aannan sana elmitee dhufee elmeen jira. Fidi fidi geessitee bariituu to fayyaa harkatti fidi yaadati asin naqi asin naqi. Saniifuu xeefii keessa bareedaa lafa Oromiyaa kanarraa ayyaa gubbannaa fe'anii luuka ayyaa kudhanfaa hiriira galchanii akka naan ganda keenya naa geessan yoo san godhan ammaan uffadha uffata uffataami rakkoon qabu. Ani fi hin jijjiiru maaninnatii kiyya hin jijjiiru uffataan jijjiire malee. Uffata akka gootu laali ayyaa gubbatti xeefii akkasii fi feetaami akka nuuf feetaami anilleen mareetii dachii akkasii muranii fedha sii gala Oromiyaarra laal fooqii babbareedaa. Karaa Finfinnee Addis Ababaa ni beektaa? Addis Ababaa achi galle achi galle. Achirraa Finfinneerraa magaalaa fooqii dhadheertuu akka nuuf kannan feetaami uffata kana irraa jira. Beetasabii kiyyaas booda ni fidda. Ni fidda. Rakkoon qabu. Akaakuu hunda ni fidda. Rakkoon qabu. Har'allee naa dhuftu. It's not big. Small, small. This is not big. It is small. Samaaluma jaa afaan kana. Asirraa hanga Somaaliif feeta. Siifiin bal'isu. Maallaqni haa jiraatu. Dachiin ta'e guutuun keenya asii Somaalitti jabuutitti mas. Maali afaan akkanaa? Yeroo biyya alaa sanii waan kana haasawa. Aboo! Maalidha? Maal asii gootan? Lafti kun kan abbaa keenyaati. Lafti keenya. Maaltu si fide lafa kana? Mirga mirga isaati kan Walii galla kaanaa. Kasaa gurguratu. Inni kun maal barbaada dhufe? Waan abbaan kiyya naa kennu. Dhageetta dachiin kun asirraa kaasee akkasii daangaan kiyya daangaa kiyya. Namni tokko sami danda'u. Kiyyallee asirraa kaasee achitti kiyya. Maaliif kiyya? Waan abbaan kiyya naa kennu moo? Lafti keessaa kiyya gurguratu. Waan kiyya gurgurachuu mirga hin qabu. Waan hin qabu. Dhiisee bahuu qabu. Ani obboleessa keessanii mi? Obboleessa kennaami. Obboleessa kenna yoo taate lafa kana akka abbaan keessi kennetti seeraan qotii itti facaafadhu irraa gurguradhu malee nama biraa itti gurguruuf iddoo kana fiduu hin dandeessu. Hanga tokkos gurguradhu hanga tokkos dalagadha. Ati lafa gurgurtee eessa deemuuf? Ittiin dalagadha ittiin gurguradhee ittiin dalagadha. Mallaqatti hajamaa gurguratu lafa ofii. Wanni galchamu hin jiru. Hin jiru wanni Lafti kun Waliigala dachiin teessa rakkoo qabdi an hoteelaan ijaaruu fedha waa hedduu biyya misoomsuun fedha isin rakkoo qabdanii wal taa'aa. Usnurraa baatu. Waan kiyyaan sii gurgura. Dhaggeeffadhu. Kaballaa beeka. Kaballaa. Akkasii. Dhiisaa gurguratu. Waan kiyya gurguradhu. Waaqni kophaa na hambise. Waaqni ilmaan didaan dadhabe sanirraa akkatti kophaa na baase. Harmeen teenna mana ofiitti akka deebitu Isin tokkummaa akka durii sanii wal jala akka yaatanii fi muramte. Muramte kenne qori. Amma nu keessa ka harmee teenna dararaa ture. Maqaa mucayyoo teenna argateen harmee teenna dararaa ture. Mucayyoo teennallee qabeenya sii Akkam kenne. Daawwattoota keenyaa, fayyaa nageen isinii badhaadhaa. Egaa guyyaa Juulaay 16 2021. Tole, ashama harka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota ilmaan Oromoo marti keessanuu, warreen magaalaa Yaman fi akkasumatti illee biyya Yaman magaalaa sanaa jiraatan, akkasumatti illee naannoo ishii. Egaa akka wanni asii walitti qabamneef harmee Oromiyaa gargaaruudhaaf, tumsa harmee Oromiyaa sababeeffachuudhaaf Juulaay guyyaa 16. Saniifuu kabajamtootaa fi hordoftoota ilmaan Oromoodhaa, tumsa Oromiyaa akka irraa namne, iddoonis Luulatal Sharq akka dhuftan afeerraa keenya. Waan babashannansiisoo, wallee, sirba, diraamaa fi waan kana kana, akkasumatti illee waaqisha qabatanii harmee Oromiyaa akka gargaartan dhaamsa Oromummaati. Dhaamsa kiyya, horaa bulaa. Waliigalaattu qophii harmee Oromiyaa gargaaruudhaaf saala Luuluuti Shirq. Guyyaa 16 baatii torbaffaa, inshaallah, Juulaay bara 2021 akka nu hordoftan, harmee Oromiyaa gargaarsa akka taataniif abdii sirraa. Namni harmee teessan jaalatu hundi keessanii, hundi keessanuu hin hafina, akka hirmaattan. Ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota ilmaan Oromoo guutuu addunyaarra jirtan hundi keessanuu, gargaarsa harmee Oromiyaatiif akka sirriitti gootan. Kanaafuu harmeen Oromiyaa isin kumachaa jirti. Iddoon saalaa Lawlatal Sharqii Asar. Hundi keessanuu hirmaan. Egaa hundi keessan gartee iddoo kanatti affeeramtanii jirtu, akka irraa nafne. Egaa hundi keessanuu hirmaadhaa. Harmeen Oromiyaa isin eeggatti. Jabaadhaa. Oromoon bakka jirtan, kan kaabaa, kan dhiyaa, kan biyya Yaman keessa jirtan, harmee Oromiyaan isin eegdii, anaa dhufu isin hin jettu. Egaa akkuma jaametti ganamuu ni beeytanii, guyyaa baatii torbaffaa guyyaa 16 Luula Sharqitti akka dhuftanii gartee nu hordoftanii. Guyyaan san gartee guyyaa addaatii. Ilmaan Oromoo San'aa fi naannoo ishii jiraatan hundi keessanuu akka dhuftanii qophii tanarratti hirmaattan, Asar gartee Mustashfal Muwaddaa bira akka dhuftanii nu waliin hirmaattanii isiniin jennaa. Hedduu galatoomaa. Gaafa guyyaa 16 achitti walaa kan. Egaa akkuma dhageessan saalaa Lu'ulu Sharqi kajaamutti akka nu dhuftan abdii qabna. Harmee Oromiyaa isin Tole, egaa akkuma jedhan kana gaafa guyyaa 16 saala Lu'ula Sharqi iddoo jedhamutti, naannoo Asar akka argamutti, namoonni magaalaa sanaa fi naannoo ishii jiraatan saala sanii akka wal agarru kabajaadhaan isin gaafanna. Eeyyeen, hin argine hin dhageenye jechuun hin jiru jechaadha. An ganda kana, inni ganda sani, an dhaaba kana, an dhaaba sani wanni jedhamu hin jiru jechaadha. Harmee Oromiyaadha waliigalaan kan waan ta'e jechaadha. Kana waan ta'aniif guyyaa isiniin jedhame kanarratti jechaadha. Hundi keessan itti gaafatamummaa keessan akka baatan garanumaan isin affeerra jechaadha. Kanaafuu harmeen Oromiyaa koottaa imimmaan narraa haqaa jetti. Harmee teennarraa imimmaan haa hinnu. Koottaa nu bira dhaabadhaa, Oromiyaa bira haa dhaabannu. Maasha Allah, ilmaan Oromoo kan magaalaa sanaa jirtan hundi keessanuu gaa Lullatu Sharqii wal agarra, achi wajji bashannanna, harmee bira haa dhaabbannu jenna. Harmeen beeksisuuf dhufteerti. Si waamti harmee. Harmee Oromiyaa tan hanga ammaa harmee taate dhaamsa nuuf dabarsisiidha. Egaa guyyaa 16 egaa iddoo jedhame sanitti harmeen harmee Oromiyaatiif achitti walaa agarru. Qophiinis wanneen nama bashannansiisaa waan adda addaa qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Akka nurraa nafne afeerraan teenya isiniin jennee jirra. Akkasumatti isin hundinuu afeerraa teenyaa nurraa nafina, iddoo itti walii ballamnetti tanaan isiniin jedha. Ani dhageenye, ani dhageenye, ani dhageenye. Hin dhageenye. Ani dhageenye. Eessa jettan? Kaasar kanoo? Hin dhufaa miraan illee harmee tiyyaaf. Wal argaan teenna. Luulutol. Saalata Luulata Sharqi. Nam tokkicha akka nafne. Saayidoo, akkasumatti illee diraamaan kun diraamaa ergaa qabu, hanga dhumaatti akka daawwattan afeerraa keenya. Bishaantu dheebota, ibidda gadoota. Harmeen Oromiyaa dheebotteerti. Haa gargaarru. Marti keenna. Haa gargaarru. Haa gargaarru. Marti keenna. Nurraa nafinaa isiniin jenna. Diraamaa kana guutuu isaa guyyaa muraasa keessatti nu eeggadhaa. Hanga dhumaa daawwadhaa galatooma. Ashama harka hordoftootaaf daawwattoota keenya waamicha harmee Oromiyaa tumsa qabsoo Oromootiif tumsa qabsoo Oromootiif waamicha hawaasni Oromoo biyya Yaman magaalaa Sana'aa fi naannawaa isheetti argamtan hundi keessan gaafa guyyaa 16 baatii 7ffaa 2021 qophii tumsa qabsoo Oromoo hawaasa Oromootiin qophaa'ee waan jiruuf ilmaan Oromoo hundi keessanuu dhuftanii akka qooda irraa fudhattan kabajaadhaan waamamtanii jirtu. Tikkeettiin gatiin seensaa riyaalee manii 1000 qofa. Iddoon yookaan bakkeen Asar Galma Saalatal Luulatal Shariik mana yaalaa Almuwaddaa cinaa. Odeeffannoo dabalaatiif 7 3 4 2 0 1 7 9 0 7 7 4 2 1 0 2 7 8. Bilbilaa hin irraanfatinaa gaafa guyyaan 16 July yookaan baatii 7ffaarratti. Galatoomaa.